Dhageeffadha, warra dhiiraa isinii himaa. Warra shamarranii illee dhageeffatta, rakkoon qabu. Jaartii teessa yookaan jaalallee teessa, jaalallee teessa, jaalalleen haraam, jaartii fuudha. Isii jaalallee osoo hin taane jaartii teessan. Isiin takkaan bilbiltu jalaan kaasina. Dhiirummaa isin bu'a. Dhiirummaa gad isin hin bu'a. Aan amma isii yoo bilbilte hin kaasu. Alo, alo habiibti. Alo, eessa jirta? Asuma ina balbaluma tanaafoo jira asuma. Jarana, yoo dhugaa himna jenne kijibni biraan dhufu. Rakkadhe, rakkadhe, amma Ingiliffaan yoo isiin gara hundi jettu ani ciisa. Rakkadheera, dubartii tujjaara hin fuudhina. Takka tasii ol hin beeka jettullee hin fuudhin. Funaan wayii siif himuu. Yee, naaf himi. Iccitiidha, nama tokkotti hin himtu gaa. Inni himu. Hin himtu gaa. Eeyyee. Dhugatti hin jiraa bar. Boonaa saba jira. Kaleessa bar osumaan deemu jiruuti lafatti kufee jaalalleen tiyya gartee na kofalte. Yoo tanaaf iccitiidha facaan bulaa. Ajaa'iba ta'ee dhageette. Maal taata? Hiriyyaa kiyya tokko akka malee jaaladhaa ture, beekta? Hayyee. Deemee jaartii isaa salaamata fuudhee ceekuu kanaan itti bu'aa jedhee salaamata gaafadha jedhee. Hayyee. Aay, hin ta'uu jedhe. Yoo ani salaamata fuudhuuf itti achi deeme, fuulumaan narraa achi garagalte. Isatu ijatti babaase na fakkaate. Dhiira. Ati amma beekamtii qabdaami, kunoo namnummaan arge yoo si bu'e si dubbadhee mee ani. Maaliif beekta? Isin wanni jaartii teessan salaamata namni fuudhee ceekuun itti bu'uufi. Osoo jirtan duutanii waan dayyuusa taatanii. Facaas, kottu. Maali? Mucaan ollaa keenya sana irraan tana garaa na dhukkuba jeeti bar juuzii bitate. Atoo hin bitattu? Buu, akkam jeetiin bitadha? Lafatti hin kufee na dhukkuba jira jee deemi babaadha naatti jeen fa'a. Hayyee, akkas jeetiin bitadha, garuu tuksiif hin laadhu. Hay, maaliif? Anaatu mala kanaa usii malee ammaas akka mucaan san bitate anaa sitti himeemi. Hayyee, akkas taanaan waa keenya qofaan siin laadha. Hayyee, deema. Mee Ingiliffaan ani dhiiraa ofiin jedha. Hin beeku kaan. Isinitti hima. Hayyee. "I am boy" jedhaame. Maaltu du'e? Bar boy isaa miti kun. Maa boy jedhaan jirtu, maaltu du'e booyaraan? Lakki, lakki. "I am boy" jedha. "I am boy" ma jedha callise? Ee. "I am box." Lakki. Yookaan boy jetta yookaan boy isaa miti bara. Box illee miti. "I am boy" jedhame ofiin ofiin. Hin boy obbo. Fakkeenyaaf "I am girl" jedha. Garee meeqa keessa jirta? Garee miti bara. Ahaa. Garee ati keessa jirtu kana an garee dubartiiti miti. An garee dhiiratti. Hayyee, kama dhiiraa sanuu I am.